Intalti duunan tokko janaaza kana dhiquu dhuftee janaaza kana harka isiitiin dhooyte. Hintala gumna dalaydu jettee dhoofte. Rasuulli laa tasubbul amwaata, nama du'e nan rabsinaa jedhe Rasuulli Rabbi. Intalti tun duunan harka itti ol fuutee gumna dalaydi jettee dhoofte. Harki itti maxxane ture. Mee haa buqqa'u. Fidaa mee nama harka kana buqqisu. Gariin murtii kennee tuni jirtuudha. Nama du'e qaamarraa kuturra kana harka kunnee wajji awwaaluu qabna jedhan. Kuni ammoo dura'uu duutee jirti. Qaama nama jirurra ka du'e kana kutuu wayya jette. Ikhtalafa al-ulamaa. Irratti wal dhaban ture. Namni marti wal dhabnaan xaalayaa Maalik ibnu Anasitti barreessan. Akkana wal dhabaa jirra. Ati keessatti maal jettaa jedhaniin hukmii kana keessatti. Dura gaafadhaa jedhe Imaamu Maalik. Maaliif harki itti maxxanee gaafadhaa jedhe, san booda himna. Akkanumatti hukmii hin goonu jedhe Imaamu Maalik. Boodan gaafatanii maaliif harki sitti maxxane jennaan, bar gumna dalaydi jedhee dhahee jennaan harki itti na maxxane jette. Akkana jetti, amma hoo maal jetta jedhaniin. Akkas taatu, Rabbi Qur'aanatti walladhiina yarmuuna almuhsanaat thumma lam ya'tuu bi arba'ati shuhadaa fajliduuhum thamaaniina jalda. Dubartii homaa ofirratti quba hin qabne namni gumna dalaydi jedhee maqaa isii balleessu 80 garafaa jedha Rabbi. Halangee 80 garafaa, san booda harkiin buqqa'a jedhe Imaamu Maalik. Dhufanii halangee irra dhaabani. Intala tana yoo 80 garafan harkiin ka'e. Beekumsi du'a jalaa si baraara. Wallaalli ammoo si ijjeesa. Gadaa warra Banii Israa'el keessa nama tokko lubbuu 99 ajjeesedha Rasuulli Rabbi. Irra beekaa lafaa barbaada soqee jalbaaba uffatee nama taa'u tokkotti qajeelchan, yaaboo tawbannaa ni jirtii jennaan, deemi narraa jedhe, 100 siin guutadhe jedhe. Osoo beekumsa qabaateen du'u ture namni kun. Gaafin dhiisne barbaadaf ka'e namni kun. Irra beekaa namaa argatee san booda Rabbi jidduu keetiif jidduu Rabbi homtuu hin jiru, tawbadhu jedheen. Beekumsi du'a jalaa si baraara yeroo garii. Wallaalli ammoo lubbuu tantee halaaka. Kanaaf nuti marti namni lafaa dhufu beekumsa kana haa barannu, diin keenna haa barannu. Barannu malee aduwwi ofirraa deebisuu hin dandeenyu, beekumsa malee dubbata hin dandeenyu. Namni beekumsa hin qabne wallaalan, namni akka isaa namaa gadi jiru hin jiru. Takkaa Rabbi wallaalaa ragaa godhatee hin beeku. Takkaa Rabbi wallaalaaf ragaa barbaadatee hin beeku. Tokkochummaa isaa akka samii fi ardii tana harkaa qabu ufii ragaa ufii bahee malakaa itti aansee nama waa beeku ragaa godhate. Yarfa'i Illaahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaat. Nama sadarkaa gatii qabu nama ol fuudhu keessaa mu'mintoota keessaa nama waa beeku ol fuudha Rabbi. Beekumsaan Rabbi haa gabbarru. Ibaadaa keenna beekumsaan haa goonu.